Obboleessi koo akkuma ati beektu sakaleessa beektu sana miti. Maaloo itti hin qabamin. Firii, ana anatu nama hin beekne wajjin ciise, anatu fedhii miira koo guutuuf jedhee ariifate natti himi. Akkasiidha? Urjii, maaloo tasgabbaa'i. Natti himi. Isaa waa'ee kabaja dubartummaa koo kan na barsiisu. Maaliif akkas taata? Haala inni keessa jiru hubadhu malee. Hiree, akkamittan isa hubadhu? Yeroo inni akkasitti ol fuudhee gadi fuudhee yeroo na arrabsu akkamittiin isa hubadhu natti himi. Isa siin jechaan jiru. Maaloo akka namni biraa siin jedhetti lakkaa'ii dhiisi. Kanaaf hin galle. Waan ani isa jaalladhee borii koof jedhee isa amaneefidha malee. Ila ani kabaja dubartummaa koo wallaalee miti kan isa wajjin ciise. Natti himi kaa ani durba akkasiiti moo? Jaalalli qulqulluu qalbii kiyya fuudhe.